of ajjeesaa Oromoon saba of ajjeesaa naan jette lakkii of hin ajjeesinii taa'ii adabadhu jedhee teessisee gorsee ofitti qabee biraa ba'e. Gizee deebineetiin jennu mucayyoollee namni akka malee eegaara hedduu ajandaa taateertillee mee fidee mucayyoon mul'isaa jedhe qeerroon mul'isee yoo achi ka'eetiin jennu mana maakiitiittu mana banan achi haasaa godhan eega haasaa godhaniitiin janii booda namni birrii ani baloo haganirraa qaba ani baloo haganirraa qaba irratti gargaarsa irratti wali bu'an ka'ee makiina jala bu'a jettee yoo asi giddi lafatti eessa jiraani dhagaan ture qeerroo jala jira achi amma seega lafaa buute gaafachi aarteetiin jette reefuma tana nama nagaati reefuma tana aartee reefuma tana bilbila darbitee reefuma tana boottee reefuma tana qulqullooftiin gorsinaa amma qeerroon gorsuu yuru dabaree sidha yoo ati bootti akka ijoolleeti yaan daa'immanii teessisee gorsee kadhataa turree achi booda itti dhiibne dabbaramee jette dabbaramnaan ishii laayivii banneeraan laayivii bannee diittaa faanaa hin taphadha jennaa ishii taphadhu jenneen diittaa faana wajjin dhufanii achuma waliin tattaphannee iraatii nyaannee buna keenya dhunnee nagaa kennaan bakka yoo nu rafneetiin jennu viidiyoo akkuma qarsiin je viidiyoo hojjettee of ajjeesa ka jedhu ani qeerroon gaafatina ka jedhu gadhiifte obboleessi kiyyarra bilbilanii mucayyoon akkana bari jettee mee dhaqaman keessa laalaa yoo jedhu isiin kilaasii sisterii faana bultii dhaqanii ilaalan yoo mana keessa soqanii jedhan mucayyoo hin dhabne mucayyoo olfii gaffii manni kilaasiin keessa hedduudha soqii hin dhabne namni mana keessa jiru hundi nu dirmatee gaafa soqatti gadi teenneetiin jennu wallaahi laaziin barandatti ufuuteerti achi ufuuti quuftu dubbadhu waa takka hin dubbattu quuftu dubbadhu waa takka hin dubbattu achi itti argumnee aanan itti qabnee qofaatee hafuurri isiitti deebi'e. Wanti achi kaatee himattu ana maana arrabsanii yoo na gargaaran nan gargaaranii yoo dhiisan hin dhiisanii maana arrabsanii koomentii namni na arrabsusaniif ofudhee naan jette. Amma giddiin dubbinu an sa'aa saniitti wallaahi naasuu irraa nama ilmoo qabutu beekan. Sa'a san lubbuu isii caala an lubbuu daa'ima waggaa takkaaf ji'a shanii odoo hin taane daa'ima ji'a shanii santu na dhaga'ame daa'ima osoo mana hidhaa keessa sa'a san haga rabbi dhugaa kenna kaameraan hin jira kaameraa laalanii rabbi dhugaa kenna nu haa baasuu fi daa'imni sun naa dandamata isii waan taatu taate ka jedhutu sammuu kiyyan na dhaga'amaa ture. Alhamdulillah rabbi lubbuu isii baaseera an amma waan biraas hin barbaadu osoo mucayyoota kabajamaa nurraa fuudhanii waan barbaachisaa akka obboleettii tennaati. Obboleettii teettan qifta hin hanqiftu akka obboleettii teennaatti hin gargaarra asliin faatee adha mana bananii gargaarsa isiin boottuuf kanallee lubbuu isii akka hin baafanne gargaaranii achi booda odoo dhiisanii viidiyoo irra odoo hojjechuu baatanii osoo arrabsuu baatanii mucayyoon tun kanaa isii ga'e arraba keessanii miidiyaa irraa fagaadhu jennee laayiviillee dhoogine ture kaleessa banii seen jedhanii ture ofi jibbaadhe jennaan achi booda kanarraan of geessee waan akkanaa kana rakkoon mucayyoo irra jiru jechuun nu biratti gammadduus taatu gammadduu dhabuus taatu anarraa hin beeku sababni isaa nama haga dandeetu goota malee waan abbaan barbaadu san guutuu gammachiisuu hin dandeessu waliin nyaanna waliin dhunna waliin dibanna hin uffatti achi booda ka irraa hafe waan kanaa ol waan godhuuf hin qabu nagaa rafti ijoolleeti yedda amantii afaan raftiin waan irraa kanaa ol waan ta'uuf hin qabu waan ta'eefi maraacheetiin jedhu warra miidiyaa irraati kana maamaatichi. Sillee affolchee isillee sirraa affolchu ilmi namaa wallaahi nafseen tuni ni jabaatti. Yaani Muhammad dhimmi keessaa qabnu hawwaawii dhimma gandummaa hin qabnu dhimma nuti keessaa qabnu. Tasgabbaa. Dhabu malee mucayyoon bira amma nama sin namne rakkannis garuu immoo laayivii mataa ishee dabarsite kana yeroo yaaddu itti dhaga'ama yoo ta'e of qabuudhaa qabdi jecha nama ammoo namni yaa gaarii jedhee nama faarsu hin jiru namni kamiyyuu jecha hin taane jedhee yaanii akka lubbuu namni lubbuu isaa balleessuu fi haamileen isaa cabuu nama godha uummanni miidiyaa keessattuu ijoolleen keenya haamilee wal cabsuu malee haamilee walii ta'uu hin beekani kanaaf jechoota namaa isa dhaqee keessoon arrabsu ofirraa bilooggoote atis waliin jirta dhukkubsatte illee dawaa kennuufii dandeessa. Amma simmoo yoo daran sammuu ishee cinqamee de quraana fidaatti qaraasaa gaafa makaan uffatanii immoo na dubbisi. Yoo masmara qabaatte immoo masmara ishee keessoon naaf ergi. Lubbuu hawwaanaan dagalgar barbaadanii nama hin ta'aaf jedhan bira haa galchanii barbaadan akka hawwii takkaatitti nama hin ta'aaf na bira akka ta'etu barbaadan ofii kiyyatti amma dura
haateetu haataas gabbooftu hin jijjiiramti daa'imaa jedhaa gorsaa ture eega isiin ufuutee boodatti ufitti hajama ilmaan tiyyatti hajama nama na bira jirutti hajama boru osoo anini isiin ammanaa ba'e manan oolu osoo mucayyoon tun mana keessatti ufuute osoo yookiin tasa ijoolleen mana keessa jiran udu walitti buute mucayyoon tun osoo ufuute daa'imman tiyya dhabee jiruu tiyya dhabaara mana hidhaa keessa abbas abbasuun barbaadu jiraachuu barbaada jireenya fedha anammoo ofii kiyyatti adda kunooti haa gargaaranii gargaarsa isis nu biraa miti gara biraatti godhadhu jenneerraani haa godhattu achi booda galgaluma kana dhufanii hawaasni itti mala haadhaani namni fudhachuu barbaadu namni obbiratti itti gaafatamummaa fudhachuu barbaadu itti gaafatamummaa haa furatu nama akkanaa gargaaruu hin barbaadu nama lubbuu ofiitti fiiguu gargaaruu hin barbaadu nama lubbuu ofii jaalatu nama of kunuunsu bakka nama jireenyarraa hajaa qabu dhibamaa miskiina rakkata algaarra ciisu nama lubbuu ofii maraarfatu gargaaruu barbaadan lubbuu warqee rabbiiti. Akkasii inshallah umara kun qabu hawii koyyaa diinii mucayyoon isin gorsiin amma danda'ame gorsarra immoo dirran quraana barbaachisa si galee yoo danda'ame sheekatti waamaa tintineedha yookaan immoo gaafa makkaan uftan na dubbisi rakkoon qabu sheeka waamee asitti itti qaraasifna. Yoo mootitti danda'ame jiddumatti rakkoo sheekaan qabdu hawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Rakkoo sheekaan qabdu hawa mucayyoon. jechuun yoo Jirra alhamdulillah kam nagaa gofti Naguma wisha fayyaa jirtu. nagaa alhamdulillah kam fayyaadhaami Wallahi alhamdulillah nagaa baga jiraattanii mashaallah. Maal taate jettan si qoftuun immoo quuftuuni ugur dhagee deeba jettee waa ofii gootee amma alhamdulillah baateer. yaa rabbi gooftaa kooyi wallahi rabbi sabrii isin haa kennu yaa kee irratti qaraasisaa namni hunda caala rabbii sodaachuudha hawwisii galee yaani rabbi ajajamuudha ergaan durba islaamaa taate salaatuu qabdi namni salaatu immoo qalbii isaa waswaasu wallahi hanga dandeessu akkuma ishee salaattu godhi inshallah. Salaatan salaatii bee. Hin salaatii bee. Namni salaatu rabbi alaafisuuf kahaya wallahi baay'ee tokko ulfaata yaakee. Maaliif ishiin kun akka durbaan taatu hawwii gaaffiin kiyya? Gaafii kana yoo isiin boru yoo isin miidiyaa irra deebite gaafachuun wayyu shishinii kennee fi uffadhu abaayaa bitee fi uffadhu laa hin barbaadu istaayilii kiyya ofirraa gadi dhiisuu hin barbaadu istaayiliin kiyya isa kanaan jette wanti gochuu fi rabbiin hin sodaanne tokko maaliif wajjin dadhaba maree ta'e hunda caalilmi namaa rabbiin sodaata bar akka shari'aa kamittuu akka amantii kiristaanattuu bar dubartiin dhiiratti of fakkeesseen dhiirras dubartiin fakkaatinidha bar. Mushariyaa islaamaa qofa macaafa qulqulluu keessatti dubartiin dhiiratti fakkeeffamin dubartiin dhiirti dubartii hin fakkeeffamin rifeensa ofii hin laxatin jedha. Kun amantii musliimaa qofa osoo hin ta'in amantii kiristaanaa keessa illee macaafa qulqulluu keessa hin jiru. Akkasii bar. Lachuu hin eeyyamuun amantiin lachuu hin eeyyamu. Kanaaf ilmi namaa dursa rabbiin sodaata ilma namni rabbi sodaatu namarree ni kabaja namallee ni sodaata hanga tokko sii galee. Kan dursu kan Shamsiya nama uumete. Shamsu kenna obboleettii kiyya dhiifama dogongoraarte lammati miira akkasii kana yeroo haasoftu isheetti maaltu dhaga'ama hawwii bira jirti waan akkasii naasa'in yoo gorsuudhaaf teela keessodhaan gorsuudha malee waan akkasii asirratti naasa'in tole waan miira namaa miidhu waan miira namaa miidhuuf namatti dhaga'amu waan akkasii naasa'in. Ushururu namaan jechuun hin ta'u maamaatii barri sagiltii jechuun ushururu miti sii galee amma waan tokko keessa yeroo jirtu ati waan sana irratti yeroo namni si taasa'u daran sammuun kee akka tuqamu gochaa jirta malee ati mucaa kana miira ishee tasgabbeessaan jirtu haasaa akkasii naasa'in sii danda'ame gorsiin waan tokko akka ishee fintin jedhutti malee akkasitti naasa'in siraan eegamu waan akkasii. Barrakkoo mucaan kun hojii akkasii yaani akka dhiiraatti waan hin dalagaa tureef jettee istaayilii akkasii uffattisaa ammas immoo istaayilii akka dubartiitti uffachuu dhiisuu gaafa sirrooftee hojii mana madaamii galtee ofiif iyyuu qalbiin ishee tasgabbaa'ee jedhe akka namaatti hin uffatti isheen iyyuu dalagaa isheen keessa turteetu dalagaa dhiira waan ta'eef jennaan hojiin koos filannoon koos waan akkasii waan ta'eef kana uffadhee jette sii galee amma erga sammuu ishee tasgabbaa'ee booddee
waan kanatti hin deebi'ama booddee hawaasaa akkasii miidiyaa irratti naasa'in tole. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawwi akkam nagaadha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyeesha akkuma jettan haa ta'u. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mufnaan jirta akkam? Jira alhamdulillah. Hawwi maali nagaa miti? Wallahi alhamdulillah. Akka kennaa fi miti akka namaatiif fi miti akka rabbii kennaatiif nagaa jira. Laki rabbi nagaa si haa godhu ummatiya namni akkuma yaadu yaadaa hawwi waan asirratti raawwatu kana waan mana isheetitti raawwatu kana mana namni tuttuyyuu ni raawwata garuu immoo anka gaafina ta'e miciyyoon eda nagaan kolfaa turte maal taateedha